Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ikhwata al-iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, baga jirtanitti rahmata rabbiitii fi nagaya rabbii keessa jiraadhaa isin jecha, barnoota keenya ka kitaaba At-Ta'asiis fi Culuumi Shar'iyyaa jedhu arallee fuula 21, barnoota shanaffaa, ad-darsul khaamis, fuula 23 inshallah barachuudhaaf yaalii goonaa, turtiin teessan waliin haa taatu isin jenna. السؤال الأول، الدرس الخامس، برنوني شنفا، برنوني كين خشنفا. الدرس الخامس، برنوني كين خشنفا، كان فولا ديدمي سدي إرت ترجمو. السؤال الأول، قافي درا. السؤال الأول، قافي درا، برنوت كين خشنفا: ما هو فضل حفظ الأسماء الحسنى؟ ما هو، مالي إني، فضل sadarkaan yookaan caalmayni، حفظ حفظون qabdu، maali caalmayni yookaan sadarkaan حفظون qabdu maal؟ الأسماء الحسنى، maqoowwan rabbii gaggaarii. أسماء الحسنى، maqoowwan rabbii gaggaarii حفظون sadarkaa maalii qabdi? Maqaa rabbii gaggaarii حفظون, maqoowwan rabbii حفظون sadarkaa maalii qabdi jennu gaafate. الجواب, kunis gaa waan gartee namni islaamaa tokko, namni musliima ta'e tokko baratuun irraa eeggamurraayi je'eet inni fide. الجواب, gaa deebisaan: من حفظ، namni حفظ، من حفظ الأسماء الحسنى، namni أسماء الحسنى حفظ، وتعلم، ammallee خبرته، وتعلم، خبرته، معانيها، hiika أسماء الحسنى san namni barate، دخل الجنة، jannata seenaaya. Hiika baratuu miti, gaafa haffazee baratee itti dalage jechuudha. دخل الجنة، jannata seenaa. Ragaan keenya kanarratti: فعن أبي هريرة رضي الله عنه، abbaa hureyraarraan si odeessa. Abaa hureyraan maqaan isaa eenyu? Jiddumaanuu barattoota. وعن أبي هريرة، abbaa hureyraan si odeessa, hadiisa hedduu odeesse. Maqaan isaa ka dhugaa eenyu? Kun yaada abbaa hureyraa. Abii hureyraan maqaan isaa ka dhugaa eenyu? Akkana jee abii hureyraan: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii nagayaa fi raxmana isirratti haa jiraatu، قال، ni jeeje: لله 99 اسما، لله، allahaaf, rabbiif، تسعة، sagaltamii fi، وتسعون، 99tu jira، اسما، maqoowwaniin, maqaarraa jechuudha. Maqaa 99tu rabbiif jira. Rabbiin maqaa 99 qabaa. اسما، مئة إلا واحدة، 100 irruu jechuudha. Maqaa 100 irruutu qaba rabbiin. لا يحفظها، hin haffazu، لا يحفظها، hin haffazu، أحد، nam tokkolleen haffazee hoo jennaan، إلا دخل الجنة، jannata seenu malee hin taane, jannata seenu malee hin taane. Kanaafuu bu'aan maqaa rabbii haffazuudha jannatatti argachuudha. Kanaaf haffazuudha qabna insha Allah. السؤال الثاني، قافين لما فا: اذكر، دبدو، اذكر، دبدو، بعض أسماء الله الحسنى، maqoowwan rabbii gaggaarii san irraa gariisii dubbadhu ya. الجواب، deebisaan: من أسماء الله الحسنى، maqaa rabbii gaggaarii san irraa, maqoowwan rabbii gaggaarii san irraa: الله، الله، الرحمن، الرحمن، الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور. Hagana irraa dubbate. قال الله سبحانه وتعالى، rabbiin oltee quraana isaa keessatti akkana jedhe: هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. Maqaa dubbate, maqaa sadii. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، الملك القدوس. السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، سبحان الله عما يشركون، هو الله، هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. طيب، أكنت ربي سبحانه وتعالى suuraa Hashrii keessa nu dubbate. Muqawwan kana hiikkaan isaa gad deemnee takka takkaan dubbanna waan ta'eef asitti ni amma. السؤال الثالث: اذكر معاني هذه الأسماء. Maqoowwan asii ol dubbanne kana mee hiika isaa dubbadhu, hiika isaa dubbadhu jedha. الجواب: الله. ما معنى الله؟ الله jechuun hiikkaan isaa maali? يا مسلم ويا مسلمة، yaa barattoota nama muslimaa ka dubartiitii fi ka dhiiraa, Allah jechuun hiikkaan isaa maali jedhanii nu gaafatan deebisaa quubsaa qabaachuu danda'u qabna. Kanaaf hiikkaan Allah معناه المألوه أي المعبود, isa gabbaramaa ta'e jechuudha. Allah jechuun isa kophaa isaa gabbaramaa ta'e. المعبود المستحق, isa ammallee haqa godhatu jechuudha. المستحق, isa qofaatu haqa godhatu maal? للعبادة وحده, kophaasaa ka gabbartii haqa godhatuutu Allah jedhama. Allah jedhamaa jedhe. طيب، سني قال الله معناه المألوه أي المعبود المستحق للعبادة وحده, isa kophaasaa gabbartii haqa godhatuutu maal jedhama? Allah jedhamaa jechuudha maqaan isaa. الرحمن, رحمن jechuun معناه hiikkaan isaa أنه inni يرحم رحمة godha. يرحم, Allahan san رحمة godha. Rahmaaniin kun جميع خلقه, uumaa isaa maraaf, جميع خلقه, uumaa isaa maraaf agartee رحمة godhuutu rahmaan jedhama. من الإنس والجن, jinnii fi insiidhaaf isa رحمة godhu. والحيوانات, isa gartee hayawaana ala galuufillee رحمة godhu. بأن خلقهم, isaan uumuudhaan, ورزقهم, waan nyaatan waan dhugan isaanii kennuudhaan, fayyaa isaanii kennuudhaan, وأطعمهم, isaan nyaachisuudhaan, وسقاهم, isaan obaasuudhaan isa رحمة godhuuf, وأعطاهم القدرة, isa ammallee dandeettiillee kennuuf, waa dhagayu, waa dubbatu, deemuu, taa'uu, ka'uu kana hunda kennuuf, وأنعم عليهم, isa rahmaan jechuun isa ammallee irratti dhangala'u, irra qanani'u, بكل النعم, qananii mara isarra dhangala'uuni, isarra dhangalaasuutu rahmaan jedhama. Rahmaan jechuun isa gartee duniyaa tana irratti waan maraaf رحمة godhu, سواء كان مؤمنا أو كافرا, nama isitti amanee fi keessa kafareef illee isa رحمة godhuutu rahmaan jedhama jedhe. الرحيم, maqaa rabbii maqaalee rabbii irraa sadaffaarra jira. الرحيم, رحيم jechuun يدل, ni akeekti yookaanuu ni qajeelchiti, على صفة الرحمة أيضا, isiilleen akkuma rahmaanitti bifa rahmataa irratti nama akeekti, nama qajeelchiti. كاسم الله, akka maqaa rabbii الرحمن rahmaanitti jechuudha. ولكن akkasaa jennu, ولكن akkasaa jennu, الرحيم, رحيم jechuun rahiimiin خاص, kopheeffamtuudha, بالمؤمنين, mu'mintoota qofatti kopheeffamtuudha. رحمة kopheeffamaa ta'e jechuudha mu'mintoota qofatti فقط. Isa guyyaa qiyaamaa nama isatti amane qofaaf رحمة godhaa ta'e jechuudha rabbiin. Rahmaan jechuun isa duniyaa irratti keessa kafree fi keessatti amaneef illee رحمة godhu rabbiin. Rahiimiin ammoo isa gartee رحمة kophaati guyyaa qiyaamaa nama isatti amane qofaaf رحمة godhu. فإن الله تعالى, rabbiin oltee, يرحمهم, رحمة godha, في الدنيا, duniyaa tana keessatti nama isatti amane saniif, بنعيمه, بنعمه, qananii isaatiin, عليهم, isaan irratti, warra mu'mintoota qofa irratti jechuudha. ويرحمهم, ammallee رحمة isaaniif godha, في الآخرة, آخرتي, بأن يدخلهم الجنة, جنة isaan dhaquudhaan رحمة gartee mu'mintoota kanaaf godha. Maqaan rabbii rahmaanii fi rahiim, Allah الرحمن الرحيمين hiikkaan isaanii kana. الملك, ما معنى الملك؟ معناه, hiikkaan isaa الملك jechuun أنه inni المالك, isaan dhurfataate, لجميع الأشياء. Wantoota mara isaan dhorfataa ta'etu Maalik jaam. Maalik yookaan Malik jaam. Isa gartee waan hunda han dhorfataa ta'e. Al-mutasarrifu, isa garagalchaa ta'e, fiyaa duniyaa tana keessa isa gartee waan mara dhorfatee garagalchaa ta'e jechuudha. Isa malee namni gartee waa garagalchuu tokko illee jiru. Fakullu haadha al-kawn, cufa uumaa tan hundaa'u isa garagalcha jechuudha. Bisamaawaatihi, samiiwwan keessa waan jiraatiifi, wa ardihi, dachii keessa waan jira, wamaa fiihima, waan dachii fi samii gidduu jiraatillee isaatu gartee malikun milkun lillah, Rabbi qofaaf kopheeffamtuudha, isa qofaaf magartee mallakamtuudha, isa qofaatu irra owwaat, isa qofa mootiin jechuudha. Mootiin isaan kan olii qabatee harkaa qabu isa qofaa, namni tokkolleen qabaatuu hin danda'u jechuudha. طيب، القدوس، ما معنى القدوس؟ مكان ربي الرا قدوس معناه أنه العظيم. قدوس يجون قد ربي قد الكامل، إذا قوتوته، ربي قد قوتوته، الذي ربي سنو ليس فيه أي عيب، إرين تكل خاتنجر، عيب تكلم خاتنجر، ولا نقص، إرين تكلم خاتنجر. إذا قد قوتوته، قدوس يجون ربي guddaa guutuu ta'e, ka ceebii takka illee hin qabne, ka hir'ina takka illee hin qabneetu Quddus jaamaa jira. Assalaamu معناه، hiikkaan salaami، أنه inni سبحانه وتعالى guddate ol ta'e، سالم qulqullaawaadha، من العيوب ceybiirraa qulqullaawaadha. السلام والنقائص ammallee hir'ina irraa illee qulqullaawaadha. وأنه يدعو ni yaama، عباده gabrootan isaa ni yaama، إلى السلام gama nageenya yaama, gama nagaa yaama، فيما بينهم jidduu isaaniiti jechuudha. Rabbii salaamte, isa gartee waa hundarraa'uu nagee bee, ammallee gabrootan isaa gama nagayaatti yaamu. Rabbii سبحانه وتعالى maqaa isaa salaam jechuun akkas jechuudha jedhu. المؤمن mu'min jechuun معناه hiikkaan isaa أنه inni الذي isa يؤمن nagee godhu, isa nagee godhu، عباده gabrootan isaa، من الظلم miidhaarraa. Mu'min, yaa mu'min, isa gartee yoonii fi ati miidhamte, yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Malik, yaa Qudduus, yaa Salaam, yaa Mu'min wa yaa Muhaymin, yaa Aziiz, yaa Jabbaar gaafatetti Rabbi سبحانه وتعالى du'aa itti sii qaba. Mu'min jechuun isa namni miidhame, yaa Mu'min, yaa Muhaymin jettee du'aa gaafate jedhaa qabatte, isa gartee zulmii jalaa nagee isii baasusan Rabbi سبحانه وتعالى mu'min jechuun. ومعناه أيضا كان سامن لي خلمفا أنه إني مؤمن نجي باسال، أي صادق dhugoomsaadha، في وعده baay'ee isaa keessatti, waan Rabbi waan baay'ee gabroota isaa seene guyyaa qiyaamaa sana agartee dhugoomsaadha. Guyyaa qiyaamaa seene ammallee dhugoomsaadha, waan gabroota isaatiif baay'ee lama seene jechuudha. أي طيب، المهيمن، مهيمن jechuun معناه كذا المسيطر، isa injifataa ta'e, isa injifataa ta'e، على جميع خلقه uumaa isaa hundarratti isa injifataa ta'e jechuudha. فلا يخرج hin bahu، عن قدرته dandeettii Rabbii jalaa hin bahu، مخلوق wannummaan takka illee, uumaan takka illee jechuudha, wanni uumamaa ta'e. وهو inni مستغن dureessa، عن غيره waan isa malee jirurraa dureessa, namatti hin haajamu, waan takkatti hin haajamu jechuudha, waan takkatti hin haajamu jedhe. طيب، العزيز jechuun maal jechuudha؟ معناه أنه الغالب. عزيز jechuun isa injifataa ta'e jechuudha. القوي jabaa ta'e, Rabbii jabaa ta'e، الذي لا يغلب isa injifatu malee hin injifatamne, Rabbii injifatu malee hin injifatamne isaanii عزيز jedhaniin. Maanaan isaa Rabbii injifataa ta'e, jabaa injifatu, kan injifatamne jechuudha. الجبار معناه الجبر، إصلاح الشيء isa gartee waan takka tolchu jechuudha. بالقهر jabeenyaan, isa jabeenyaan agartee waan tokko tolchu, isa jabeenya waan tokko. فهو سبحانه وتعالى Rabbiin qulqullaa'aa ta'e، يقهر الجبابرة isa gartee warroottan silaa namarra jajjabaatee waa jabeenya isaaniitiin jabeenya qabna jedhanii nama miidhu san hundaa'uu isa jabeenya isaatti qaqqabee agartee cabsee caccabsee agarsiisu jechuudha. والظالمين nama miidhullee isa gartee jabeenya isaatiin qaqqabsee tolchuutu الجبار jedhama. ويغلبهم mallee isa injifataa ta'e، بقوته jabeenya isaatiin، وعظمته guddina isaatiin، ويجبر الضعيف بالغني isa gartee laafaallee dureessaan injifachiisu jechuudha. والقوة jabeenyaan. المتكبر، متكبر jechuun معناه kan isaa أنه inni العظيم isa guddaa ta'e، المتعالي ammallee isa ol fuudhamaa ta'e, Rabbiin، القاهر للظالمين. Warra gartee zaalimtoota malee caccabsee jala bulchuu jechuudha. Min khalqi uummataatirraa. Wamaanaa hiikkaan isaa aydan itti deebine annahu inni alladhii isa takabbara guddatee ol ta'e an kulli siwa suu'in waan hamtuu hundarraa isa ol ta'e jechuudha. Watakabbara malee haa guddate an zulmi cibaadii gabroottan isaa miidhuurraa haa guddateetu mutakabbir jedhama. Alkhaaliqu, alkhaaliq jechuun ma'anaa hiikkaan isaa annahu inni alladhii isa ansha'a uumu al-ashyaa wantoota isa wantoota hunda uumu jechuudha. Alaa ghayri mithaali fakkeenya maletti, fakkeenya isa dura dabree maletti, saabiqiin jechuun fakkeenya isa dura dabree maletti. Fakkeenyaaf meeshaan Chaayinaa hoggaa baaste biyyoottan gariin isiirraa laalattee meeshaa akkasii baaste. Rabbi subhaanahu wa ta'ala fakkeenya akkasii laallatu dandeettii qaba waa hunda uumuudhaaf jechuudha. Kanaaf fakkeenya isa dura dabreen maletti Rabbi isa gartee waa uumsanii ni maal jennaan al-khaaliquu jennaan jechuudha. Lihaadha fahuwa subhaanahu wa ta'ala khalaqa ni uume jamii'a al-ashyaa wantoota mara ni uume walam yakun yumaathiluhu shay'un qabla dhalik waan gartee wanni takka illee isa fakkaanne saniin duratti isa uume isaan kana uume. طيب أي معنى البارئ؟ البارئ مكان في كان بارئ jechuudha. أنه الذي إذا خلق أومو الأشياء wantoota من العدم waan jirra isa uumu waan hin jirra argamsiisu isa gartee معنى البارئ isa waa uumu waan hin jirra isa waan uumuutu maal jedhama بارئ jedhamaa jedha. المصور, مصور jechuun hiikaan isaa أنه inni الذي isa صور المخلوقات مخلوقات kana hundaa'u agartee bifa isaanii gaggaarii kanatti uume. وجعل inni godhe لكل مخلوق cufa waan uumeetu صورة bifa godheef jechuudha. تخصه ta isaaniif qopxoytu bifa isaaniif qopxoytu isaanii godhe. ليتميز بها akka isaan beekamaniif عن غيره nam tokko waan uumaan takka uumaa biraatiin akka addaatuuf addaan beekamtuuf namaa fi beelada hayawaana wanni adda addaa bifa isaan irratti uume jechuudha. Bifa adda addaa irratti uume akka gartee hayawaanni wal beekuuf ilmi namaatillee wal beekuuf akkasitti kan uumeetu maal jedhama المصور jedhamee beekamaa jedhe. طيب darsii teenya yookaanu barnoota keenya kan shanaffaa fuula 23ffaarraa haga asitti deemnee jirra. Insha Allah arraaf asirra xumurra darsii shanaffaa isa xumuraatiin haga walitti dichaanu insha Allah جزاكم الله خيرا asirratti nu turaa isin jenna galatooma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namootan gartee maqaa rabbii kana haffazee itti dalagee jannatitti argatu rabbiin haa godhu isin jaa. السلام عليكم.